ayyaana isaa dabalee daddabalee isaaniif haa baay'isu. Mee isinis Waaqayyo isin haa eebbisu ittiin jedha. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Dabalaan eebbisaa. Eebbifamaa isin haa eebbisu Waaqayyo ittiin jedha. Immoo wal gaafa kanaa faarfannaa kanaa dhageenye daddabalaan. Mini
Waaqayyoon guddaa baay'ee galateeffadhaa. Galanni ulfinni bara baraan isaaf haa ta'u. Faarfannaadhaan kan nu tajaajilan obboleettota keenya Waaqayyo isaan eebbisu, ayyaana isaa dabalee daddabalee isaaniif haa baay'isu. Immoo ergaa faarfannaa kanaatti akka jiraan Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru.